Akam jirtan dawato ta awen man odu ijo tenesne tema ani faizali asim dabane bada artisto ta dunya grammy award jamu artista jalo hunde satif bekam tikenne grammy award wagga wagan america ti qopawn artisto ta hoji arti khesatti shorolana ta batan jejebesun bekam saganta bada sa barakana irratti artista jalo hunde satif bekam tikannun kiyadate tijram dabane bada sa grammy jamu kun erga bara kuda sagal shantami saddet hunde fame as wagga waggan artisto ta ciccimo gama artitin addunya tan irratti dibba umudan dan filachun bada fama wagga ta cisam sirna bada sa yasa wagga jatami sada fa america los angeles ti qoppa irratti gotota artisti bara kuma lama fi diddama kai sadam na jaccun hoje wan artista jala hunde sa dinqi sifachun bekam te kan nefi jiram artista jala hunde sa dabati chaganan yero yadatam lammi ethiopia hoje arti dabati chabiratti bekam te arkate dam saganta khana irratti artisto ni garagara hoje arti hojjetanin abba bada sa khana motan yotan welisto lammi america beyonce wello barakana I can't breathe down yero ditami sadde tafamo chun sena hara galmest staged baka partilen oromo abao fi ka found ibamane filan no ke sa banitti gafa guya bito tesa kod afur kuma lama fi di dame tak partin aben ka ba oromia wella magala hatay ke sa terira gutta fi dula filan no gagge sa olo maten gabasane hirira khana irratti ajjabe fana khande mo policy homna ta amara fi milisho ta magali cha yo tan adan no nisan qabatani cha de manam serri fi herri biyetti hajjiramu ummata amara ti fironisa amma olantum ma sabato ko ni caba sera sera hara nan no khenya fi ala ba nan no khenya motum mana ni ta walinto ni jijiranna khanjo fi khannen birotim hoggantoonni paartilee oromoo hundinuu humna waraana biyyattiitiin marfamanii yeroo akka lammii sadaffaatti ilaalama gara mana hidhaatti guuramaa jiran kanatti paartileen sirnoota durii lallisan ammoo waraana mootummaatiin ajjabamanii hiriira mataa isaanii gaggeeffachaa jiraachuun hangam akka mootummaan kun oromoo cunqursaa jiru mul'isaa jaanii jiru maddeen keenya magaalaa haxaa'ee irraa OMN fi yaada isaanii laatan. Kora sabaa seeraan ala maqaa abaawootiin waajjira muummee dhaabbatichaa gullalletti argamu keessatti gaggeeffame ni mormiinaa jiran miseensonni adda bilisummaa oromoo kanneen biyyoota garaagaraa keessa jiraatan. Miseensonni dhaabbatichaa biyyoota alaa kanneen akka Siwiidin, Awustiraaliyaa, Ijibt, Kaayiroo, Kanadaa, Kutaalii akka Edmontonii fi Vaankuuvar iddoowwan biroo keessa jiraatan ibsa ejjennoo baasaniin gocha gareen dhaaba irraa cabee bahuun beekamtii hayyuu dureetiin alatti. Korri isaan gaggeessan fudhatama hin qabu jechuun ibsanii jiru. Korri kun kan naamusa sirna dhaabichaa cabsee fi shira diinaatiin utabame waan ta'eef uummata oromoo biratti fudhatama tokkollee hin qabu jaan miseensonni dhaabbatichaa kanneen biyyoota garaagaraa irraa ibsa kana baasuun balaaleffataa jiran. Gama biraatiin ammoo murna haaraa maqaa adda bilisummaa oromoo maxxanfatee as beekana sabboontoonni oromoo miidiyaa hawaasummaa irratti babal'inaan yoo balaaleffatan qondaaloonni bilxiginnaa ammoo farsaa jiraachuun hubatameeti jira. Baalee magaalaa agarfaatti uummanni bulchitootaan saamamaa jiraachuu himata wareegamoo artista Haacaaluu Hundeessaa hordofee hokkara dhalateen waajjiroota mootummaa barbaadan baasii uummataatiin akka ijaaramu taasisanii birrii miiliyoona 50 ol uummata irratti murteessuun sassaabaa jiraachuu odeeffannoon OMN dhaqqabe ni mul'isa. Maqaa waajjiroota mootummaa gubatan ijaarsa gamootiin bakka buufna jiruun dirqamaan birrii uummata irraa sassaabaa jiraachuu kan ibsu odeeffannoon OMN dhaqqabe kun. Manni ijaaramaa jiru garuu gamoo osoo hin taane sheelidha. Nageen uummataaf muramaa jirus nagee sobaa akka ta'e madda keenya odeeffannoo kana nuun dhaqqabee mirkaneessee jira. Filannoo biyyaalessaa marsaa jaaffaa maqaa jiruun waan gaggeeffamuuf deemu uummanni oromoo gonkumaa itti hirmaachuu hin qabu akkasuma dhimmi filannoo baranaa uummaticha hin ilaallatu jaan qeerroon godina baale guutummaan guututti uummanni oromoo filannoo kana keessaa waan filatu hin qabu kan jaan qeerroowwan oromoo OMN dibbisa kunneen oromoon filannoo humnaan gaggeeffamuuf deemu kanaaf gonkumaa beekamtii kennuufi akka hin qabnes dhaamaniiti jiran mootummaan ammoo shira garaagaraa xaxaa jira keessattuu dhaabaa.
خيس عركنا قطن أمتا أرمو برجاجسوم كادروتا في قندالو تيسا ميدالي واسم معرتي بباسون أباو مقابل لي سوفيا لاجرا خنجان كيرا وان كنن أمني أرمو دولة مقابل لي سي أدب لسم أرمو عرتي ديما جروخنا وسو قلما هنجين يفشل السوق أباجتشون قامنم قدنا رجع بها مقالة هرما يافين أنه يشتى كادرين بالتقنا درك أمان مدقر أجاني جراتو تنان نيشا هدافي دور سيسا جراتشون أجامم فلن نعرفا جروخان أقوتو مانقوتو تيموني بيتي أكبر جنوفان برباتش سوچو فان نجنا لابرشون ندقرو قبدن توبانان إسين دقر تو تادبلس مارومو تي في كافاو تي جاتشون نمو تي دور ريباني من هداتي قورا جران جامد تخيني مقالة هرما يارا وتيسخنا نفلاتي American Gurgurta Lergi Mesha Warana Wagashanan Dabreta Siften Kodni Gabake Sak Abdu Harkasodami Torba Dabalu and Institute in Corona Walaba Siudin Jiro Americanism Al Ergin America Faransai Fi German Dabalun Kan Russia Fi China Hir Isejraja Koranonkune Biyoni Bahaji Tugala Barakum Lamafi Kuraja Angakum Lamafi Didamati Hambarota Durani Tinio Torgamu Harkadi Damishan Irrajalan Pitamani Jirom سعود عربيان حركة جاتمي تقوي ودبلتو مصرين حركة إبا تقو في صدامي جان كاتر حركة إبا سدي في جاتمي تقو على ميشا ورانا قلشتاني تيجو هيانغا داوتو تغيني خبجمو في جالتمو ودوغوان إجون ساتي تنافقا بنا إسان قماتي داوتنين قمو قمو كاميراتين بيان عبدو جليل تنفانا توري أكاسما عبدي جمال أكام جرتن داوتو تقوي من ودو إجو تنسني تيما أني فايزاي لياسيم Dabani, but as artist taught at Dunya Grammy Award, the jam artist at Alohunde Satif Beckham Tiken Grammy Award, the Wagawagan America Tikopan, artist taught Hoji Artikesati Shorolana Tabatan Jebesun Beckham, Saganta, but as a Barakanairat, the artist at Alohunde Satif Beckham Tiken Nun Yadati Jram. Dabani, but as a Grammy Jamukun Erga Barakuda Sagal Shantamis had dead Hunde for me as. Wagga waggan artistoo ta jijjimu gama artitin addunya tan irratti dhibbaa uumuu danda'an filachuun badhaafamaa waggaa taasisan. Sirna badhaasa isaa waggaa 63ffaa Ameerikaa Los Angelesitti qophaa'e irratti gootota artistii bara 2020 keessa dhabne jechuun hojiiwwan artista Haacaaluu Hundeessaa dinqisiifachuun beekamtii kennee fi jira. Artista Haacaaluu Hundeessaa dhaabbaticha kanaan yeroo yaadatamu lammii Itoophiyaa hojii artii dhaabbatichaa biratti beekamtii argateedha. Sagantaa kana irratti artistoonni garaagaraa hojii artii hojjetaniin abbaa badhaasa kana mo'atan yoo ta'an weellistuu lammii Ameerikaa Beyoonsee weelluu bara kana I Can't Breathe jedhuun yeroo 28ffaa mo'achuun seenaa haaraa galmeessistee jirti. Bakka paartileen Oromoo ABO fi KFO'n dhiibamanii filannoo keessaa ba'anitti gaafa guyyaa bitooteessaa. 2020 takka paartiin ABN kaaba Oromiyaa walla magaalaa Haxaayi keessatti hiriira guddaa fi duula filannoo gaggeessaa oluu maddeen gabaasan. Hiriira kana irratti ajjabee faana kan deemu poolisii humna addaa amaaraa fi milishoota magaalichaa yoo ta'an dhaadannoon isaan qabatanii dhaadachaa deeman ammoo seerri fi herri biyyattii haa jijjiiramu uummata amaaraatiif yeroon isaa amma olaantummaa saba tokkoo ni caba seera haaraa naannoo keenyaa fi alaabaa naannoo keenyaa mootummaa naannichaa waliin ta'uun ni jijjiirannaa kan jiruu fi kanneen birooti. Hoggantoonni paartilee Oromoo hundinuu humna waraanaa biyyattiitiin marfamanii yeroo akka lammii 3ffaatti ilaalamaa gara mana hidhaatti guuramaa jiran kanatti paartileen sirnoota durii leellisan ammoo waraana mootummaatiin ajjabamanii hiriira mataa isaanii gaggeeffachaa jiraachuun hangam akka mootummaan kun Oromoo cunqursaa jiru mul'isaa jiranii jiru maddeen keenya magaalaa Haxaayi irraa OMN fi yaada isaanii laatan. Kora sabaa seeraan ala maqaa ABO'tiin waajjira muummee dhaabbaticha gullalletti argamu keessatti gaggeeffamee ni morminaa jiran miseensonni adda bilisummaa Oromoo kanneen biyyoota garaagaraa keessa jiraatan. Miseensonni dhaabbaticha biyyoota alaa kanneen akka Siwiidin, Awustiraaliyaa, Ijibt, Kaayiroo, Kanadaa, Kutaalee akka Edmontonii fi Vaankuuvarii iddoowwan biroo keessa jiraatan ibsa ejjennoo baasaniin gocha gareen dhaaba irraa cabee bahuun beekamtii hayyuu dureetiin alatti. Korri isaan gaggeessan fudhatama hin qabu jechuun ibsanii jiru.
قرر قن كنا مسافر نلعب تاج أب سيفي شرا ديناتين أوتا بميوان تيف أمة ورما برتي فرقة ما تقول لهن كابو جان مسين سون لعبة تجا كنن بيوتا غرا غرا إرا إبسا خنا باسون بلا لف فتاجرن جما براتي نمو مورنا هارا مقعد بلس ما رما مت أم فتي أش بيخنا سبون تون يرما ميديا واسم ما رتي ببلنا نيو بلا لف فتان كندالون نبل تجنا مو فرسا جراتون هو بتميتي جرام بله مقاله اگر فتی امانی بلشتو تان ساماما اجرات چو همتا وریگمو ارتستا چالو اندیسا هردفه ها کرد دلتین واجرو تموت ما بربدان باسی امتا تین اکی جارمو تاسیسانی بری میلیون شنطماو لمتا ارتی مرتسون ساسابا اجرات چو ادفنون او امان رقبه نمول اسم مقاله واجرو تموت ما گوبتن اجارسا گمو تین بکبوف نجون درکمان بری امتا ارتا ساسابا اجرات چو خنبسو ادفنون او امان رقبه خون مني إجارة ما جرو غرو غمو سو انتاني شالي دم نجين أمتاف مرما جروس نجي صبا أكتي مدخنيو دي فنو خنانون لك أبي مركاني سيجرام فلانو بيالي سامر ساجا فامك أجو وانقاقي فاموف ديمو أمني ورمو غنكو ما تير ما تشوين قبو أكا سما ديمي فلانو برانا أمتي تحين إلا اللتو جان كيرون قدنا بالي قوتو ما قوتو تي أمني ورمو فلانو خانا خيسا وان فلاتو هين قبو خان جان كيرو وان ورمو أو أمن ندبسا قنن ورمون فلانو همنان قاقي فاموف ديمو خانا فغنكو ما بيكم تي غنو فيا كينك أمنس قاماني تي جراني موتو ما نمو شرا غرا غرا تات أجرا كيساتو لا بابا وخي سهر كانك أجون أمتا ورمو برجاجيسو كادروتا في قندالو تايسا ميدالي واسو مارتي بباسون أباو مقابل ليسو فيا لاجرا خنجان كيرو وان كنن أماني ورمو دولة مقابل ليسي أدبلي سمع ورمو رتي ديما جرو خنا وصو قلمهن جينيا فشاليسو كاباجتشون قامنم قدنا رارجي بها مغالا هروما يافين انو ايشتي قادرين بلتقنا درق امان مديق قراجاني جراتو تنان نيشا هدافي دورسيسا جراتشون اجيامم فلن نو رفا جروخان اقوتو مانقوتو تيموانني بيتي اقبلتو نفوان برباتشو جفان نوجنا لابتشون نديق قروك ابدن تاوبانان اسين ديق قرطو تاد دبلسو مارومو تي في كافاو تي جاتشون نمو تي دور ريباني من هداتي قورا جرنجا مدخيني مغالا هروما يارا وديسخان نفلات امریکان گرگورتا لرگی میشا ورانا وگا شنن دبرتا سفتن قدنی گباقی ساک عبدو هر کسودمی تربا دبلو انستیتیوتین قرن ولبا سیودین جرو مرکن اسم الارگین امریکا فرنسای فی جرمن دبلون کن راشیا فی چاینا هر اسی جراجا قرنون کنی بیونی بهاج دوگلا براکم لما فی قرجا انگاکم لما فی دیدمتی هم براوت دورانی تین یو درگمو هر کدیدمیشن ارجالان بیتمنی جرو سعود عربيان هرکا جاتمي تاكو يودبالتو مصرين هرکا ديبا تاكو في صدامي جا كاتار هرکا ديبا سدي في جاتمي تاكو على ميشا ورانا غلشتاني تيجرون هايان غا داواتو تاقيني خباجمو في جالتمو ادووان ايجون ساتي تنافقا بنا اسان غمتي داواتنين غمو غمو كاميراتين بيان عبدو جليل تنفانا توري اكاسمو عبدو جمال